Obboleessa harkina dhukkubee deemiti achi rooba dheesse asitti miti. Haa maali mukni wayii keeti? Mukni karabbiiti yoo. Anilleen duba muka rabbi jalatti rooba dheessu jira maal sina akkas taanaan naaf sitti wal qixa. Akkasii dubbiin. Akkas. Nu haasaamee nu haasaam muka biraa jala deema. Nu kana deema deema deema. Dhiiroo saahiba isaatiin taate ni hayyama. Mee saahiba isaatiin jala deemee re'ee jira san keessaa takka kumallee taate. Maal akka ta'e tati saahiba waa eegini deemee deema. Deem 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 waa laaluun guddisini. Aboo isin dalaganii dhiisi. Deem boo ija kanatti qabii deem maal akkana ta'e. Dhageettee? Maallaqa jaatu. Eega maqaa maallaqaa kana irra egaa wanti na jalaan irratti hunduma. Akkamiin godha dhiiroo. Maal jette? Maallaqa isii kenna. Akkam feeta? Akkam goota? Harka irra kaa'ee deemuu nama akkasii takka naa kenna. Keessumaa maallaqa aja fakkisii kenna. Ija saniin re'ee dira takka si biratti arge beetee sanumaafiin hottu mata jala deemaa dhufe laal. Maaliif jennaan re'uma sanillee taate wajji teessinee takka annumaan tiisa ati ni rafte laalustee sanumaafiin dhufe laal. Ammaan tana nama re'ee eeguu fedhu jiraati. Akkam irraa laaltan? Qarshii meeqa qaba? Qarshii meeqa qaba? Bara akka jechuu guyyaa miti. Wayii re'ee miila afurii baanaan. Laal re'ee jechuu kiyya bara. Dubura bareedaa dubura jiru san gartee isuma saniin baana laal. Sanuma bara keessaa laal takkallee taate takka laal. Dheebuunis waan nuuf kenna. Duburaas yeroo dheertu waan lafa kana tureef. Kanaaf laal achi dira san qabdaa miti dira san keessaa takkuma gartee takkumaan si hojjeteessa jeetuma bara takka laal isaan san keessaa takka. Re'ee jechuu kiyya laal dubura saniin baana malee re'ee miila afuriin baana. Re'ee saniin baana. Re'ee miila lamaa baanta. Haa jechuun yeroo ammaan tanaa beektaa an bar nama ijoollee qaroon teessisee bar re'eetti wanni fakkeesseef kan miila lamaa saniin baana. Namni biyya sana keessa maraa jiru. Narraa bitu yaadanii. Ayi, arruma irraan dabartanii. Hin jiru hin jiru. Ayi, ayi. Daf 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 daf. Hai akkam godhata godhe. Ayi. Aboo Mudassir maaltu maal ta'e isaa tanaan narra bilbilta? Awwaala dhageessa Abdulaziz. Yaaboo waan isin kana dura banii na dhaggeeffadhu. Yoon akka tasaa yeroo dhufe afaan na caccabee ilkeen narraa buutee fuulli kun na caccabee mataa fi miilli adda nabee yoon hin dhufes waan gubbaarraa dhufeen dadhabanii warra keenya guutu himiifa. Maaliif waan akkanaa osoo itti maal taatee si jee bara? Yaa warra miilumaanii osoo hin deemu waraabessa gidduu seeni. Waraabessa? Warri ganda keenyaa akkana beeka. Warri ganda keenyaa dhaammata akkana beeka. Hanqumaan dhaammadhu qofa na dhiisa. Mee dafi dafi hojii keessa himattu mee hima geessa. Waraabessi gidduu seeneeti waraabessi saniifu habeelee tattaa'u takka takka na qotachuudhaa deema. Habeelee tattaa'u. Akkana beekan warri ganda. Waraabeessa. Ati daftee alaan galtu maal hanga isaa tana maal turta? Hojii baashaa asii mana kana. Isin mana kana keessa waraabessi qabdanii waraabessa guddisuu jirtanii as keessatti mana. Waraabessi jiru kosee. Hin jiru waraabessi. Mana waraabessaa jira yaalitti dhufee isinirraa ari'uudhaaf. Afaan waraabessaatiin beekaa waan ta'eef. Hin dhufin siin hin jenne. Bar waan ati jettu dhaga'uu dadhabeetiin telefoonaan awwaara jettu dhageenye fooqii baashaa jechuu qofaan dhagee akkasittiin bar kunoo dhufeeni malee awwaan ati jetti san guutuu laal warra keessanin sii geeran warra keessanitti sii dhaamalan an akkana bilisa Laasii sana dhiistee deemee eegasii qottuma yaanaa ta'a. Isa deemtaa gataa. Yaa wasi wanta wanta dhibbat raawwatan qabtanii. Ani maaliif balleessine yaa hambadina kan ta'u Hootu hootu. Eegasii boo ormaan deemtanii bakka deemtanii. Bara akkas hin jenne Egaa ormaan deemtanii sana. Laal an bar saniif dhufne awaa way dalagaate taati dalagaate. An janajjanaa kana quufeetiin akka walitti hin deebine ta'e beekadhu. Booddee anaa fi janajjanaan dachii fi samii adda taane maaliif jennaan ni arke bakka faayidaa isaa waan takka boo yaa akii sammuu namaa tana bakka jeequu malee janajjanaan hin dhiiseensi. Abadan abadan janajjanaa waan jedhan kana ni dhiise duba ni dhiise janajjanaa. Mucoo warra baashaa abbaan ta'a. Isiinaa siima. Maal naan? Janajaneetiin isiillee mana isaanii dhaqee haadha geessa. Ifi bilbila naa kannitee ifi na yaamtee mana ijoollee warra baashaan bantu. Ifumaaf si yaamte. Miccoo warra baashaan bantan. Bilbila sii naa kannitee. Hayyee. San bira kuttee mana na yaamtee. Hayyee. Mana na yaamteetiin siin jaa manatti. Mana na yaamtee. Hayyee. Yeroo mana dhaqu maaliin akkini beektaa? Yaa akii bakka. Yaa akii waan ajaa'ibaa asirratti waan ajaa'ibaa. Maal seeti dubbiin? Laal. Innaa mana isaanii gisee dhaqee jechuudha. Maaliin harkini beektaa? Obboleeyyan qabdi. Obboleeyyan dila qabdi. Obboleeyyan isii kun nama akkamiin beektaa? Ijoollee sodaattu. Hunda isaanii akkumaan ol seenatti mucoota inni biraa maal gootan aan jaal. Tokko akkana qabeetumaan akkattiin garaa keessa naqee. Tokko immoo laal harka kanaan garsiiseetumaan kanaan akkanatti haxxittumaan ta'e akka inni albaatii fixu godhe. Koo obboleeyyan isii sodaataadha. Isiin illee goote sodaattuu taate. Ilmaan inni isii irraa harka dhumne sodaattuu ta'a. Koo obboleeyyan isii kan dhiiraa kan sodaatu. Koo obboleeyyan maal taate isin dhaggeeffatu? Koo obboleeyyan isii kan dhiiraa. Obboleeyyan isii kan dhiiraa kan Hayyee. na sodaatu. Maalayyaa isii kadhagaadha. Ilmaan inni isii irraa harka dhumne goote sodaattuu ta'a. Kanaafin isii kan isiin mana na yaamte ifirraatti dhiisi. Haasoo fixattee amma deessitee haa. Geesse qoy takkumaan. Mee wayin si gorsa dura. Gorsi. Gurra qalbii qabu na dhaggeeffadhu. Niin dhagaa. Dalagaa akka harree dalage. Nyaata akka harree nyaadhu. Hayyee. Barumsa akka harree na baradhu. Hayyee. Dhageessee Akka harreetti. Akka harreetti nyaata akka harreetti. Akkuma harreetti nyaadda. Harreen ba'aa guddoo san kan fuutuuf likki nyaatteet. Hayyee. Atis yoo akka harreen nyaatte waan kana hunda daftee dalagaa jechuudha. Kanaafuu akka harreen hojjetu sana hojjedhu. Si jedhee Akka harreettiin hojii hojjedha. akka harreetti hojii hojjette. Hayyee. Akka harreettis qoonqoo nyaatte. Hayyee. Akka harreen naa baratte. Duuba kana hunda akka harri gisee nyaadhu qallamni dilli kun rakkina gartee keenyarra rakkoon nurra hin dhuftu yeroo ammaa kana. Kana anaatutu waan masruufaa sin galchu. Hayyee. Kanaaf sin galchu. Atummaan akka harree nyaadhu, akka harree dhugi, akka harree baradhuuti, akka harreetti hojjedhu. Hanga sun. Hanga sun wanna sira hojjetu. Waliigalle. Kanaaf Waan sinneen keessa seeni. Waan sinneen keessa seeni. Barbaannan dhuftee akkaan nyaachuu na hojjeta. Waan akkana dhaabbattee ragaa gochuu barsiiseeti. Antii binnaa. maaltu maal ta'e soddomirraa duwwaa fidde mee naa himi almaa. Abbaa hatummaan akka harree nyaadhuuti akka harreetti naa baradhu naan hin jenne. Ahaa dubbiin akkasii. Mee akkas akkas. Maaltu maal ta'e intala tiyya? Ani hin barbaadu bultii mana rakkoo hin barbaadu nuti deema karaa mana keenya ammaa deema ammaa ammaa. Maal ta'e duba himatu kan intala tiyya eessa deemtaa miti? Waan takka dubbachuu illee baroo galumaan karaa mana keenya waan barbaadu lafa keenya hin barbaadu hin barbaadu. Akkas hin jee mee yoo kanallee sodaatu taate maal afaan dubartii dubartumaa beekaa ani sinirraa hin gabbaa mee gaafatuti waan isiin taate naa badhame kan walittee arra galuu jechuun kun qaalii guddoodha. Mee rakkuma jiru narraa bari booda naaf hin taane. Mucaa kee keessatti illee harummaa irraa lafa harummaa sana ofu jira. Harummaani Namaa deemuuf intala tiyya maal masuu danda'aa kun? inni deemaa. Mee dhaabbata yaa intala tiyya akkasii miti jarjaranii ammaan isa amma waan inni jiru ammaan isa gaafatu. Waa ilma miti yoo namaa akka harkaan akkasii nyaatu maa qoota. Abbaatummaa waan hojjettu hunda akka harreetti hojjedhuu naan hin jenne. Duuba isiin ilmoo namaati. Isiin harreen taane ilma namaati. Fireena kanatti qoqobbineessa kaayaa ilma.